Darsiin torbaffaadha. Qitaalul murtaddiina, murtaddootaan loluu jechuudha. Abbaan Bakrii kun gaa murtaddoota gaafa duraa waraana karaa biyya Shaam, Ubnaa biyya jedhamu san gaa Zeeydin achi du'e karaa biyya saniitti Usaamaa gaggeessee ture. Amma gaa murtaddootaan lolu deebi'uu isaa dubbanna. Irtadda. Irtadda if duuba deebi'e diin kanarraa garagale. Ba'da wafaatin nabiyyi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Eega du'a ergamaa Allahaatii murtaddii ta'ee diin kanarraa deebi'e. Mu'zamul qabaa'ili. Irra guddaan gosootaa jechuudha. Gosoonni irra hedduun gosootaa biyya san keessa akka jirtu diin kanarraa garagaltee jedha. Walam yabqa. Walam yabqa hin hafne. Illaa ahlu makkata. Warra Makkaa kana malee namnummaan diin kanarratti hafee hin jiru. Wal madiinatu. Warra wal madiinati, warra madiinaatii fi Wa xaa'ifu. warra Xaa'if kana faa malee jedha. Wa qaliilun. Wa qaliilun ammallee gosa waa xiqqoo takka malee namni diin kanarratti hin hafne Ghayruhum. isaan malee ka jiru. Warra Xaa'ifii fi Makkaa fi Madiinaa kana malee ka jiru gosa waa xiqqoo takka malee akka Juwaasaa biyya jedhamtu san fa'a. Hiya qaryatun aamanat billaahi walam tarji'uu alaa aaqaabihim ba'da wafaati rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Juwaasaa biyyi jedhamtun biyya takka ta Rabbitti amante biyya jabduudha. Eega ergamaan Rabbii du'e booda illee diin kanarraa if duuban deebine murtaddii hin taane isiin jechuudha. Wanqasama. Wanqasama ni qoodame. Warrummaan murtaddii ta'ee diin kanarraa deebi'e kunuu ni qoodame, addaa ni qoodame. Ilaa qismayni. Karaa bakka lamaatitti qooda lamatti adda babee jirre. Taarikin liddiini. Warra diin mataan lakkise jechuudha tokko, warra diin kana lakkise. Ummata diin kana matumaanuu lakkisee jedha tokko. Wahum atbaa'ul musaylamata. Wahum isaa warri diin matumaan lakkise san atbaa'u Musaylamatal kadhaabi, hordoftoota qalqalloo kijibaa sanii jedha. Qalqalloo kijibaa kan jedhamu namticha badaa san. Musaylimaa kana Yamaamaa tanatti gaa warri diin mataan lakkise san garee isaa hordoftoota isaa kanaa jedha. Qadima Musaylamatu. Musaylimaan kun ni gale. Musaylamatu ibnu Samaamata. Musaylimaa ibnu Tumaamaa namtichi jedhan kun guyyaa tokko ni dhufe. Ilal madiinati. Kara Madiinaa kanan ni dhufe biyya Madiinaa tana. Ma'a wafdi Banii Haniifata. Keessummaa gurguddoo warra Banii Haniifaa kanaa wajjin ni dhufe jedha. Fi hayaati Rasuulillaahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Jireenya ergamaa Allah kana keessatti yeroo ergamaan Allah lubbuudhaan jiru kana keessatti dhufe jechu gurbaan kun. Fakkaana. Fakkaana ni ta'e. Yaquulu. Hajuu ta'e gurbaan. In ja'ala lii. In ja'ala lii yoo naaf godhe. Muhammadun. Muhammad yoo naaf godhe jedha. Al-amra. Al-amra jechuun amrii mootummaa kana Muhammad yoo naa godhe mootummaa tana. Min ba'dii. Eega isaati eega du'a isaati Muhammad mootummaa yoo kanaaf kan nu taate Musaylimaan na boodaa biyya bulchuu jee mootummaa naa dhaame. Tabaatuhu. Waa'ee aangoo kanaatti mul'ata gaa gurbaa. Tabi'ituhu isa jala niin deemaa jedha. Jalaan deema amantii isaa kan inni hordofu hoggaa sana. Aqbala ilayhi nabiyyu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. As garagala ergamaan Allah gara Musaylimaa. Wa fi yadihi. Haala harka isaa keessatti ta'een. Qixaatun. Muraan takka jechuudha. Qixaatu jariidin. Muraan damee timiraa takka harka isaa keessa haala jirtuun mukunummaan si waakkatuun tokko haala harka isaa jiruun Rasuulli as garagale. Faqaala lahu. Isaan ni jeen. Law sa'altani. Aboo osoo na kadhattelleedha hii jeen. Haadhihi qixaata. Waan biraatii miti ilaal qixaa tana. Damee muka timiraa ta harka kiyyatti jirtu kanaa osoo na kadhatte. Ma a'taytukahaa. Silaa siin kannu akkam isuma tanaa hoo sii kannu ati hagan godhanne waan taateef siin kannu. Mootummaa Islaamaa guutuu eegaa nan du'e booda fudhachuu yaaduun kee eegaa silaa rasuulumaa fi isaa waqa dura dura rabbumaa beekaa mire. Muhammad hoggaa du'e booda yoo naa kanne jedhe. Akka waan inni hin duune jiraatu tokko fakkaata hoggaa kana jirus. Ammallee amrii Islaamaa guutuu haqa godhatuu danda'are namni kun hin beekamu. Silaa damee tanaa na kadhatte amrii Islaamaa guutuu si kannuu dhiisi. Hayya maa a'xaytuka isii tana silaa waa siin kannu jee duuba. Walan ata'addaa. Walan ata'addaa ati hin tarkaanfattu beeki. Amra Allaahi. Ani hin tarkaanfadhu jechuudha rasuulummaa jechuun jira ani hin tarkaanfadhu amrallaahi fiika amrii Allahan si keessatti godhe waan rabbiin si murteesse ati muslimaa kijibduudha ati nama diin kana gaatti kannuu hin taane kanaaf amrii rabbiin firdii si godhe kana keessa tarkaanfadhe nama jabaa sadarkaa sanis godhee waa mootummaa islaamaa guutuu sitti hin kannu kaman. Falammaa raja'a ilaa bilaadihi. Akkasitti gaa hogguu achirraa deemee karaa biyya isaatti deebi'ee. Idda'aa. Ni himate namtichi achumaan jinnoome. Annubuwwata. Nabiyyummaa himate an nabiyyiidha ofiin jee. Ajaa'iba gaa nabiyyummaa rasuula tanaan gaa sadarkaa ajaa'iba rabbiin nabi Muhammadii kannee jiraame. Inninis gaa wanni tun aangoo waan qabduuf nabiyyummaan tun anis nabiyyii yoon himadhe iyyee manni kun narra deemuun oolu jee an nabiyyiidha ofiin jee. وكتب Ni barreessee hoo bar. إلى الرسول Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin gara ergamaa Allaatitti ni barreesse jee duuba. بعد عودته Eega deebi'uu isaati ilaal. Min hajjatil wadaa. Eega rasuulli hajjatal wadaa irraa as deebi'e booda rasuula barreesse. ثم توفي رسول الله. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergamaan Allah ni ajjeefame jee duuba. فسير أبو بكر. Ni gaggeesse abbaan Bakri جيشا. Waraana tokko gaggeesse. على رأسه. Mataa waraana saniitti irratti godhee jechuudha alaafii waraana sanii godhee. إكرمة بن أبي جهل. Ikrimaa ilma Abii Jahl kana godheeti mataa waraana saniitti irratti jechuun ajajaa waraana sanirratti Ikrimaa Abii Jahl kana godheeti erge rasuulli abbaan Bakri jechuudha. Summa atba'u eeganaa isa jalanii deeme maasi bijeeshin waraana biroo tokkoon jala deeme rasuulaa beek rasuulli waraana biraa tokkoon ganaa jala deeme gurbaa kana jala maas eenyu Ikrimaa kana duubaan egaa waraana biraatiin jala deeme yaquuduhu waraana san ka hoogganu Surhabiil ibnu Hasanata Surhabiil ibnu Hasanaa kan jedhan ajajaa waraanaa godheefiiti Ikrimaa duubaan itti erge. Gurbaan kun gaa wanni gaanni barreesseef waama nabiyyummaa isaa kana gad jajjabeessuu nabiyyii ta'e jechuu yaaduma kana barreesseef gaa amma rasuulaaf wanni inni barreessu kanuma bar usee taa'ee inumaa wahiin mana dhufte Jibriiltu mana biraa deeme faa jedhan. Mee maal si qaraa'ise gaa jedhan yaa raacha ati eegeen tee bishaan keessa jirti sagaleen tee gurra nama hundaa keessa jirti tun hikmuma rabbiitirraa tanuma rabbiin sii kanne jechuu kana faanatti mee jee bara. Yaa boo gizee taa waa biddeenaa dubbata gurbaani wal khaabizaati khubza mee maal si qaraa'ise amma Jibriil si dhufee jennaan wal khaabizaati khubza wal xaaxinaati xaxna wal aakilaati akla ta biddeena nyaatutti hin kakadha ta qooshaa daytutti hin kakadha ta biddeena gootutti hin kakadha jea. Saboo ka rasuulli kana Muhammad himu mannumaan isaanii wallaalaan ni beeka. Wannaazi'aati gharqaa wannaashixaati nashxaa wassaabihaati sabhaa jea. Kee ammoo wal khaabizaati waa biddeena kana dubbata. Kee kun kana bira ol hin dabarre mee firraa dhiisi jedheen jee bara. Akkasuma hojii gaa warri gosummaa jabeesse kun akka jiruun gaa kadhaabul yamaama khayrun min saadiqi mudar. Kijibduma keenya ka warra ganda yamaamaa kanaatu dhuga dubbataa ganda mudar san ka Muhammad sanirra nuu caala. Keenyuma kana nama feetii wal jabeessa jenii kanuma gaa jabeessan jee isaanis. Ajaa'iba Allahaati. وطليحة الأسدي. Xuleehat al-Asadi jedhammaas gaa namni murtaddii ta'ee diin kanarraa garagalee rakkoo fide tokko isa kana jedhu bam. وأتباع الأسود. Amma Xuleehatul Asadiin kunis gaa murtaddii hamaadha. Nama haalaan dandeettii waa dubbatee nama amansiisu kana qabu biyya guutuu jallisee akkana deemaan jedha. Sanuu ni jeegna ammaas Xuleehaan nama lolaanis ajaa'ibaati. Rakkoon inni gaa fidu rakkoon inni uumu hedduu dhiibbaa guddaa qaba waraana kana keessattis nama jabaadha. Jala bu'anii gaa Khaalid ilma Waliid kun faan diin kanarra gaa waan jabaatu namni waggaa diin kanarraa garagale itti ejjetanii jala bu'anii isa kanaas dhabamsiisanii gurbaan gaa waraanni waggaa jalaa dhabamsiifamu amanee yoo jedhu kara boodaa kanatti amantiillee qabatee tole jedhan amantiin Xulayaa kanaa. Eegas booda biyya gurguddaa islaamni cabse kana faa hojii cabse shahiidee ta'e gurbaan kun. Deebi'ee maas atbaa'ul aswad al-ansiyyi وأتباع الأسود الأنسي. Hordoftoota aswadul ansiiti maas warri Yaman kana keessatti hordoftoota aswadul ansii kan jedhamu nabiyyummaa himate jee Yaman kana keessatti kunis gurbaa ajaa'ibaati. Gaafa himatu amriin isaa jabaattee jabaattee ummata kana haalaan amansiisuu danda'a jenna. Ummata kana amansiiseef jala yaasa. Yeroo inni egaa hawaasa kana akkanatti of jala yaasee egaa ajaa'iba fidee waan isaa jabaatte mootummaa biyya san bulchu ka Islaamaa ka Yaman Baadaan kan jedhamu ajjeese jene. Mootummaa sanallee ajjeese aangoo isaa fudhate. Jaartii isaatillee Aadaadaa tan jedhamtu takka ni fuudhe jen. Aadaadaa jeniin jaartii isaa takka jaartii Baazaan kanaa takka ni fuudhe. Garuu jaartii tanaa takkaa wajjin buluu rabbiin hin hayyamneef jeni mijeessineef jen. Sababaan isaa yeroo hunda egaa rakkootti himatte hoggaa kan xiqqoo na dhukkuba jetteen isiin nama islaamaati. Hoggaa kan xiqqoo irraa maarreen na jira jettee homa adda addaatti himattee haala kanaan ture. Fuudheetillee hin turre. Yeroo kana egaa warri fira isii tokko warri fira intala tanaa takkaatu jira. Feeruuz faa jennee gurbaa tokko namaa Feeruuz jennee tokko jira nama jabaadha. Warra isa kana wajji ajjeesu qindeessee isii tanattis mari'atanii egaa suuta namni itti hin dhihaatu. Ifiif ammoo akka nama murtaddii ta'ee tokko taanee isaan kadhatti ofirraa shakka. Murtaddii taanee isa jala deemanii tokko if fakkeessanii akka rahima egaa rahima isaati intala tana intala tun isaanii waan taateef akka rahima isaa tokko if fakkeessanii usanii deeman jee jarri kuni bira dhidhihaatan. Inni immoo hedduu ofirraa illee eegaa booda kana osuma jiru xiqqootti amanee dhiise. Hayyee jedhanii waliin taa'anii guyyaa tokko suuta karaa jijjiirree dhufnaa jedhaniin galgala isii tanaan. Haa kottaa. Maaliin nu gargaarta? Wanni isin gargaaruun karaa isin mijjeessee akka isin seentan godhuudha. Hayyee. Isin mana kana gamanaan irraa soyxee gaamaninnis mana dila sonneetii miti fakkaata. Akka namni seenuu danda'u gootee karaa duubaatiin gamanaan waraanaa ta'e egaa bara akka gaarii waraanni kun dhaabbata nam 10,000 faas dhaabbata jee. Karaa duubaa kanaan karaa namni hin shakkine kanaan mana irraa sossoyxeete akka inni hin agarreef maggaarrajaa tokko irratti hiitee jedhan isiin tuni. Haya jedhanii egaa jarri dhufe za'a baallamaa san irratti innilleen dhufee egaa amma gachiise rafuudhaaf siree isaa gubbaa ba'ee gachiise. Yeroo kana egaa maaliif kana goote jennaan bar mana kanaan xiqqoo irraaniin margee tolche sirraa jee irraa sossoqee qilleensaa xiqqoo sisseene jee girdoo tana siin godhe jetteen. Haya jee gachiise nabiyyummaan isaa tanallee amma irraa hin himne gaa'e diimee dhufeetuma suuta feemunfaan gaaggaa yeroo baallamaa san seenan jee. Namtichi gaa akka waan himtuufi jinniin isaa tun akkana jechaa jee gaa siree tanarraa gamaa gamanatti akkanatti gaa reeqqiseeti ni karrisaa asii bar nama sodaachisa jee ni haasawa jee kanuma keessatti maali wali feemuun feeruz feeruzii fi maal wali qabna isaan maaliif hamtuun na barbaadan jea jee hirriba kana keessattis Osuma akkas jiru namtichi dammaqee huu jedhanii hanga sodaatan takka ifiin haasawu jee kanatti ammoo rafu jira. Deemaatuma suuta dhufanii akkasin mataa kana gaa qacam godhan jee bara. Hoggaa dhufanii mataa kana qacam godhan rifeensa kana. Rifeensa kana qacam godhanii gad teessisanii kaan seeffiidhaan hoggaan hin dhawajuu akkasitti gaa yoo nagaa fayyaame alhamdulillah wayii jirra yeroo kana gaa iyyi baroode iyyi baroochu takka takka san gaa hoggaanni baroodu waraanni kun oriyaa dhufe maali bo maaltu ta'e lakkii barra nabiyyii rabbi wahiitu itti godhamu jiraayii jedhe jetteen jeesin haaya jedhanii yoo akkas taate jedhanii gad deebi'anii Isaan gaa kaan rifeensi isaa kaas gahu kana qacam godhee kaan mataa irraa mure. Fuudhanii gaa Yaman tun guutuun garagalteeti ashhadu anna aswad al-ansi rasuulullah jeen jee. Ashhadu anna Muhammad rasuulullah bakka jiru kana ashhadu anna aswad al-ansi rasuulullah jijjiiranii akkana deemu jiran. Subii ol koranii bakka fooqii gaa waraannee jala walgahii kana gubbaa baaneeti ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jeen jee maga. Maalumaatti irra nabiyyiin keenya isa kuteete kanaan azaanan jedhanii gaama oreene mataa isaa fuudhanii ijjee bara ol qaban jetti. Mataan isaa gaa akkana buukiin guutamaadha. Aboo haazaa ra'asu rasuulullah jee ijjee waraanni kun aboo mataa rasuula rabbiitti akkana ta'e aboo jedhanii fooqii tana jalarraa akkana gubbaa ol koruudhaaf ol oreen jee. Haazaa ra'asul kadhaab jennee achirraa gad lakkisan jee bara Feeruzfaan warra achirra ol ari'u kana dhawanii mataa isaa kanaan nama meeqa kana walirra gad ciibsanii san booda islaamnis iccittiin gaa wal gurmeessee babee jira ganamaani seefii isaanii gurratanii bahanii jiran. Bakkuma jiru gaa murtaddii tana kaanis asii waraana kaanis asii waraana dirgim godhanii akkasi balleessanii ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam hime jee guyyaa san du'u deema yaa waa sawdulan sillee rabbi jeesee jira jee dubbatee san booda guyyaa san ni du'e jaa akkasi kunis gaa quwwaan isaa jabaattee san booda diigame. Haya. ومعطل للزكاة. Warra zakaa onsee je qoonni tokko. Amma qoonni tokko warra diin lakkise, hordoftoota Xuleha, hordoftoota Aswadul Ansi, hordoftoota Musaylimatul Kazzaabi kun. Wamu'axxili lizzakaati. Murtaddii guututti hin taane kaa warra zakaa onse zakuma kana kannuu dide. Zakaa ka dhorkate gareen takka. وهم أتباع مالك بن نويرة. Wahum isaan atbaa hordoftoota Maalik ibn Nuwayrata, hordoftoota Maalik ilma Nuwayraati. من تميم. Gosa Banii Tamiim irraa jarri kun. وجهز Gaggeesse Abuu Bakrin, abbaan Bakri, 11 11 لواء. Baandiraa waraanaa ta guduunfee hidhee ergee 11 ture. لقتال المرتدين. Murtaddoota kanaan loluudhaaf jecha jedhuuba. وكتب لهم Isaaniif ni barreesse. كتابا. Kitaaba tokko barreesseef. ينصحهم Kana si'a isaaniif yaadu بالرجوع deebi'uu keessatti إلى الإسلام. gara islaaminaatti deebi'uu keessatti kitaaba nasihaa yaaduuf tokko waraqaa takka jechuu bara. Kitaaban jechuun waraqaa takka barreesseef yansahum kana si'a isaaniif yaadu birrujuu ilal islaam. Dhiisaa murtaddummaa kana, gara islaaminaatti koottaa deebi'aadhaa jechuu keessatti kitaaba nasihaa, waraqaa nasihaa isaanii yaadu takka barreessee ergeef jechuudha. ويحذرهم Kan isaan baqachiisu jedhuun عاقبة ارتدادهم. Gaariidha. Kan isaan baqachiisu aaqibata irtidaadiin booddee murtaddummaa isaanii kana gaa, booddee murtaddii hoggaa taatan kana booddee waan biraatiin isin mudata. Booddee murtaddummaa tanaatirraa kan isaan baqachiisu. Halaaqaa isin dhufa, murtaddii kana taatanii gaafatti fufneettan dubbiin akkanan taatu kayyuu jechuudha. ولما أصروا Hogguma isaan gaa turan jechuudha. Hogguma isaan murtaddoonni kun dawwaman. داهمتهم. Murtaddummaa kanarraa gaa waraqaa kanatti barreessanis deebi'uu didaniif dhaganii deebi'uu hogguma isaan didanii daahamatum. داهمتهم. Hatattamaanii lafatti isaan qabdee jira. الجيوش الإسلامية. Waraanni Islaamaa hatattamaan lafatti isaan qaqqabde bakka isaan jiranii dhaqanii. وانتهى القتال. Lolli xumuramee jira. بانتصار. Intisaarul musliimiin, tumsamuu muslimtootaati waraanni xumurame. مع قلتهم. Xiqqeenyuma muslimaati wajji, lakkoofsi waraana muslimaa waa xiqqoo ta'umaa wajjiin injifannoodhaan isaaniif xumurame, dubbiin dhumte. وأسلم طليحة. Amane Xuleyhaanis ala sadiyyu. الأسدي. Warra Bani Asad kun ni amane. وانضم Ni maxxaneehu. إلى جيوش المسلمين. Gara waraana muslimtootaatitti maxxane gurbaan dhufe. طليحة كاهن ادعى. Xuleehaa kan jedhamu kun kaahinuun raajduu tokko laa, gurbaan nama waaraaku. ادعى. Iddaan nubuwwatan. ادعى النبوة. Nabiyyummaa tana ni himatee. في حياة رسول الله. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, jireenyuma ergamaa Allah kana keessatti, zamanuma jireenya ergamaa Allah kana keessatti himatee nabiyyummaa kana laalenne. وتبعه. Isa jala ni deeme. بعض بني إسرائيل. Garii warra Bani Israa'el tanaat isa jala deeme. وبعد وفاة رسول الله. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, eegadu ergamaa Allaati jedhuun. استفحل. Istafhaala ni guddate. أمر طليحة. Amriin Xuleehaa kun ni guddatee ajaa'ibatee san booda. فسير له أبو بكر. Gaariidha. Fasayyara lahu Abuu Bakrin, abbaan Bakri isaa fi ergee jedha. جيشا. Waraana tokko isaa erge. هزم أتباعه. Ka caccabse atbaa hordoftoota isaa. وأسلم. Akkuma jiru ka jalaa cabsee fixe jechuun mata isa duuba deeman kana waraana isaa kana kan jalaa cabsee jedhu. وأسلم. Waaslama ni amane. وله. Xuleyaan gaa'ega waraana isaa jalaa daaraa ta'e booda amantii islaamaa fudhate. Walahuu isaaf dhikrun jamiilun جميل. Seenaa bareedaatti isaaf jira gurbaa kana. في فتح العراق. Biyya Iraaq cabsoo kana faa keessatti fooqilee biyya Iraaq kana jalatti du'ee jira, barboosoo jihaadaaf gaa deemu namoota jajjabaa wajji saffii dura dhaabbate achi du'ee jira. Namni numa jeena akka Xuleehaa hin agarree jira bar taarikni eeggaa dubbata. Maal jette duuba? As'ilatun gaafiidhatun jedhuun من ارتد من العرب، عرب الرأي مرتد بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقرأ رسول الله ديبودا. Nama hedduu gaa murtaddaa deeme, warra Musaylimatul Kazzaabii fi gurguddaa warra qabiilaa gaa hedduudha yoo maqaa dhoones jiran amma dubbanne kana. إلى كم قسم انقسم المرتدون؟ Qooda hangamitti adda qoqqoodamte murtaddiin? Qismiin tokko maal godhe? Guutumaan diin gad lakkise. Murni tokko zakuma kannuu dide malee, zaka kannuu dide. Gaariidha, maal jette? Kaliyyabtii kana teelaa kan salaanni aadaa arabaati jeete. Zakaa sana abbumaa guurrata wallahi jee dide fakkaata. Maza faala Abu Bakr maam abbaan Bakr maal hojii dalage? Waraanatti erge. Maadhaa kaanat natiija bu'aan kara dhumaati irratti akkam taate? Wanta alqitaalu bintisaar almuslimiina maqillatiin isaan hunda irratti jechuudha. Injifannoo muslimaa akkasitti taate. Adana barutti seerna kana.